Kan si dinqu an waa lama dhabduun ta'e, kanan gaabbu kan na aarsu, bifa tokkoon meeqan du'e. Sis dhabeen dhugaa kees dhabe. Haalli goobitaa ce'ee kan kuufalisee maaliif na gonkumsiisaa? Anaan rakkisee hiikkaansaa dhibee malee siif gaaleera olobsaansaa. Acee koo akkuma atuu jette, siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle. Gaariif ammeenya kee waliisaan wallaale. Kan si dinqu an waa lama dhabduun ta'e, kanan gaabbu kan na aarsu, bifa tokkoon meeqan du'e, bifa tokkoon meeqan du'e. Eeyyeen acee koo, bifa tokkoon waa lama dhabduun ta'e, sis dhabeen dhugaa kees dhabe. Dhugaan kee waaqaa fi micayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaattees kan si nyaachistees ishuma. Atuu akkuma jette kan nama nyaatu nu keessa jira jette mitiiree. Acee koo, ati hin duune, hin duutus. Kan du'e warra si ajjeesan, si ajjeesne jedhanii yaadan, seenaa hin qabne, warra garaadhaaf buludha. Acee koo, seenaan bara baraan si yaadata. Aceen koo akkuma jedhe, dhugaan kee dhugaadha. Mul'atee ifa jira. Haqa kee hin haalu, beeka si miidheera. Si dhabee jiraachuun hedduu namii turre, dhiifama naan godhin, waa tokko siin hin. Dhugaan kee mul'atee ifa jiraatus, haqni kee ifa jiraatus, kan dhokate yoo ta'us, gaafa Rabbi jedhe ba'uunsaa hin oolu. Kun immoo abdii kiyyaa fi abdii uummata keetiiti. Acee koo, ati hin duune, hin duutus. Yaa gootummaa kee, yaa kaayyoo kee, waanuman ittiin si ibsuu hin qabu. Yeroo mara waliin jiraanna. Ati anaaf biyya fagoo deemteetta. Yaadaa fi qalbiin kee nu waliin jiraata. Gaaffii wabii, gaaffii milkii, keessattuu kan giiftii deebii dhabullee, ijaan si arguu baatanillee, yaadaaf qalbiin si waliin jiraatu. Acee koo, anii fi ati waliin jiraannee, ijoollee keenya guddifannee, dulloomnee waliin duuna siin jedha ture. Ati garuu lakki kiyyuu, ati ijoollee guddista naan jechaa turte. Edaa akka duutu hin beekta ture? Maaf natti hin himinree? Kuni gaafii kiyya. Acee, nama lubbuun jiru hin faarsu jette. Warri acee koo ajjeestan, ajjeesistan, dhugaa fi dhiiga isaa dhoksitan, inuma bubbula malee dhugaan inuma baha. Dhugaan ilma waaqaati jedha Oromoon yeroo mammaaku. Acee koo, dandeettii fi obsa siif kenne anaafis, ijoollee keefis, uummataafis haa kennu. Osoo fakkeessuu fi fakkaachuu dandeesse yoom si dhabna turre. Ijoolleen kees abbaan keenya hin dhufu jedhanii nan gaafatan ture. Acee, maallee akkam akkan maaliin si madaalu, maaliin si ibsu? Ati anaaf ijoollummaa koo, mana barumsaa koo, beekaa koo, jiruu koo, waan hunda kooti. Namni kana hunda dhabee akkamiin jiraachuu danda'a ree? Gaafii deebii hin qabne. Acee koo, boolla kee daadhiin haa guutu. Dhiiga fi dhiiga kee, dhugaa fi dhiiga kee Rabbi haa baasu. Warreen si waliin wareegamanis boolla isaanii daadhiin haa guutu. Akka imaanaatti kan uummata kootiif dabarsu. Namoonni biyya keessaa biyya alaa maqaa isaatiin daldaltan gara barbaaddanitti ooftan kana dhaabaa. Warri yeroo inni lubbuun jiru diina isaa taatanii amma immoo fira isaa fakkaattan of duuba deebi'aa of ilaalaa. Mee erga boqatee haa ciisu yoo dandeessan warri fakkeessitan fakkeessuu irra ta'uutu caala. Waan ta'eef dhugaadhaan dubbadhaa, dhugaadhaaf mormaa, jiraachuuf jecha sammuu keessan hin gowwomsinaa. Dhugaa Hacee koo akka bahu amantii qabdaniin Rabbinaaf kadhadhaa. Egaa hundi keenya akka namaatti, akka lammiitti maqaa Hacee, hojii Hacee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu. Galatoomaa. Amanaa guddaa kana dhugaa gochuu keessaniif kabaja guddaa argachuu qabdu. Galatoomaa. Itti aansuudhaan dhuguma isinitti himuuf garuu jabummaan Hacee ishee keessatti hin argamu. Nun jabeessine. የሀጫሉ ብርታት በእሷ ውስጥ አይተነዋል። ይህንን ትልቅ ዓላማ ለዛሬ ስላደረሱ ለቤተሰቡ፣ ለዘመዱ፣ ለጓደኞቹ ሁሉ እናመሰግናለን። ከሁሉ በላይ ብርታት ስለሆናችሁን ደግሞ እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። Itti aansuun immoo haasaa gabaabaa akka nuuf godhan yaadannoo ilma isaanii ilaalchisuun abbaan artist Hacaaluu obbo Hundeessaa Boonsaa gara waltajjiitti nuu dhufu. Kabajamtoota namni galma kana keessatti argamtan hundumtuu, egaa namni na dura dubbate waan baay'ee dubbataniiru. Baay'ee dubbachuullee hin barbaadu, waan xinnoon irra buusa dheetanii. Maal isinitti fakkaate? Hacaaluun ani abbaa isaa ta'ee anaan haa waamamu malee, haadha isaatiin haa waamamu malee, Hacaaluun saba ilma bal'aati. Saba ilma bal'aati. Saba ilma Oromooti. Hacaaluun ilma Oromooti malee ilma koo ilma Hundeessaa bichee miti. Ilma Hundeessaa bichaa miti. Maaliin wanta amma Oromoon mammaaksa tokko qaba. Haadha warraa fi abbaa warraa laga tokko waraabaa jedha. Waan ishiin amma dubbattee waan ishiin kaafte deebite dhageessaniittu. Ijaa kanaa egaa kun dhuguma. Kun dhuguma. Ijaa kanaa waan Hacaaluu gadi jirtu miti. Akkuma Hacaaluu jirti ishiinis. Ijoolleen ishiin immoo kan ishiin amma deesse ijoollee sadii qabaa. Ijoolleen isaas immoo akka Hacaaluutti akka guddattu, akka Hacaaluutti akka baatu homaa waa tokko shakkii hin qabu. Ijaa kanaa yaa saba galma kana keessatti argamtan waan biraa miti waan ani baay'een dubbadhu, baay'ee dubbachuullee man danda'a, barbaacha isaan qabu. Wanti ani jedhu namni saba kana galma kana keessatti argame hundumtuu duubaa keessatti ayyaana qaba. Ayyaana qaba. Ayyaana keessan naa kadhadhaa. Nama mucaa koo galaafate akka gumaa mucaa kootii goodaatti namni. Dhiigni mucaa kootii goodaatti dhangala'ee akka namni waaqatti naa kadhadhaa. Waaqatti naa kadhadhaa. Kana bichaan isiniin jedha malee waan biraa wanti hin jedhu garuu galatooma. Galatooma. አሁንም በአክብሮት ባካችሁ ከመቀመጫችን ተነስተን Obbo Hundeessaa Boonsaa guddaa isaan galateeffanna. Ulfaadhaa nuu jiraadhaa isaaniin jenna. Taa. Dhugaa gosni dubbataa jedhee tannisee malee ijaan baafannee miidhaa meroo ittumaa yoo caalchisee maaliif na.